Ashamal manuma kam nagajirtu fayyaadha nageenyi badhaadha har'a waa odeessuu barbaada waa yeroo baay'ee obsaa ture dubbadhu jedheetti dhiise garuu har'a akka dubbadhu kan nagoosistanii waa'ee Jawaarii irratti fi wantoota adda addaa irra dubbachuu barbaada jalqaba waa'ee Jawaarii Oromoo bakka namoota isa arrabsitan jechuudha Oromoon maaliif akka Jawaariin arrabsu naagaluu dideera durumaayyuu amaarri isa hoo arrabsitu naagala maaliif hoo jettan waan gubatteef waan itti hinaafteef beekumsa isaatiitti wandammoo waan Jawaar Oromoof quuqama qabuuf isaan baay'ee waan jala waan hin jenneef hin deemneef kanaaf gubata saniif amaarran Jawaarii arrabsuun dandeetti jechuudha. Oromoon maaliif Jawaariin arrabsiti? Maalinni Jawaar badiin isaa maali? Uummata Oromootiif hojjetaa uummata Oromootiif ka inni dubbatu moo uummata Amaaraa saniif dubbataa jira moo warra Itoophiyaa sanii dubbataa jira? Maa inni mee jechuun badii isaa hinaaf naangalee jechuudha. Tokkoffaan yoo hinaaftan yoo isa caalla jettan hujjadhaati beekumsa keessan san ka isa caaltanii nutti agarsiisa yeroo san immoo hin jaalatamtanii jechuudha akka Jawaar hujjate olitti hujjadhuuti Jawaariin caaliti namatti agarsiisi yeroo san beekumsan qabda si jaalachuu danda'a uummanni jechuudha isinii galee lammaffaa immoo Biftu Gadaa Goobanaati yeroo baay'ee Jawaarii arrabsiti misraaqii ijoollee tokko jiranii sababa Jawaariin arrabsaniif jettanii waan sababa Biftuun Jawaariin arrabsiteef jettanii isin ijoollee Wallaggaa arrabsuun qabdani maaliif hoo jettan Biftu Gadaa Goobanaa takkittitu ummata kaan arrabse waan dammo Jawaariin arrabse malee nama biraati miti ka Jawaarii arrabse ka ummata biraa arrabse Biftu Gadaa Goobanaa Wallaggaa waan taateef akkana Jawaarii arrabsite jettan miti kanaafi miti isii takkitti arrabsuu dandeetta Wallaggaa immoo hin ilaalchistullee bakka illee buutu sin jechuu barbaada anamma fakkeenyaaf Arsii yoo ta'e Arsii yoo waa'ee Arsii waan gaarii dubbadhe waan dammo ijoollee Wallaggaa mucaa Wallaggaa tokko hoo jibbee Arsiin na ergattee sun ta'e waan dammo Arsiin na dubbadhu jetteeti miti kan an dubbadhee ijoollee Wallaggaa arrabsaa jiruuf kanaafu ana takkitti deebisuu qabdanii ana takkitti na arrabsuu qabdanii jechuun mirga qabdan mirga guutuu jechuun waan balleessin arrabsuu natamu waan barbaadanii yoo godhu mirga guutuu qabdanii jechuudha kanaafu Biftuun Wallaggaa ilaalchistee waan dammo sababa isii ijoollee baay'een jibbina ijoollee Wallaggaa yoo Biftu ka jibbitu meeqa jira ani jakiyyaan beeka waliin ka dalagu way micatti masan jedhanii kana gurra qabatan jechuudha ijoollee baay'ee jira karaa silkiitiin ka beeku ka ijaan beeku kanaafummoo sababa isiitiif jettanii ijoollee Wallaggaa akka arrabsin isiniin jechuu barbaadu kaan immoo namoonni gugurdaan silaa hayyuudha isiniin jedhan beekaadha isiniin jedhan isiniyyuu garagaltanii jechuu garaa keessaatiin ijoollee gorsitanii ijoollee akka wal arrabsitu walitti ergitanii jechuudha warruma duraan dursee duruma keessanirraa jalqabdanii warra waan gandummaa baratetu ijoolleellee gandummaa barsiisee wal jibbisiisa jechuudha. An fakkeenyaaf Arsii keessa hoo guddadhee dhaladhee jiraadhe aadaa Arsii san hin beeka aadaa Arsii barachuu hin barbaadu. Ammataa kiyya jechuudha. Yoon barbaadillee aadaa Harargee, aadaa Shawaa, aadaa Jimmaa, aadaa biraa jechuudha. Aadoota biraa barachuu barbaada malee aadaa keessa guddadhe waan dammo waan kiyya qofa jaalachuu sun ta'in waan Oromoota biraa jaalachuuf Oromummaaf qofa deeme Oromoota biraa wanti isaan hojjetan seenaa isaanii maal jedhee barachuu qaba malee bakka Arsii jaalachuu qabu. Wallaggaan qofa jaalachuu qabu kun immoo baay'ee badaadha. Jawaariin caala warri jettan nu beekumsa sammuu qabne yoo jettan dhugaa Rabbi yoo sin Jawaarii ol hojjettan waan dammo beekumsa qabaatan ilmaan Oromoo hundinuu sin jaalata jechuudha. Hojiidhaan nama jaalatan nama maraayyuu malee Jawaar akkana godhee fi ati gadi hin qabamtu jechuudha. Hojjedhuuti nama agarsiise afaaniin osoo hinaaftu hin jaariin hin dulloomin sin jechuu barbaada. Isinii olillee beeku hayyoonni waan akkana gandummaa karaa silkiitii waamoo yeroo qaaxxan gandummaa duraan dursaati sammuu keessan keessaayyuu gandummaa ka jedhamu baasaa jechuudha. Gandummaan bu'aan qabu. Jawaariin caalla jettu ammallee deebisee isinii hima. Jawaariin caalla jettan hujjadhaati uummata Oromootti agarsiisa uummanni Oromoo isin jaallata. Hin hinaafinaa. Hunduu duubumaa ta'ee maal abbaa akkaatamu hojii isaatiin jaallatama. Amma atileetota keessaa sila akka dura fiigeeti akka jaallatamaa ture eenyuuni ka akka Qananiisaa ka akka Xirunesh Dibaabaa garuu seenaa mishaa ka dalage seenaa gaarii ka qabu eenyu
Fayyisaa Leellisaati. Maal waamishaa dalagee Oromoo mara jaalata. Amma Qananiisaa namni isa jaalatu jira. Akka sareetittu Oromoon isa ilaaltu jechuudha. Fayyisaa Leellisaa dammoo hojii isaatu isa jaalachiise. Akkasitti ka jaalatamu qabda. Hojjattanii agarsiistanii. Tanuma isiniin jechuu fi oduullee isin guddisee nagaan naasuraa Oromoo isin jaalladhaa baay'ee. Ashamaan waan Oromoo akkam nagaa jirtu fayyaadhaa nageenyi badhaadhaa har'a waa odeessuu barbaada. Waa yeroo baay'ee obsaa turee dubbadhu jedheetti dhiisee garuu har'a akka dubbadhu kan na goosistanii waa'ee Jawaarii irratti fi wantoota adda addaa irra dubbachuu barbaada. Jalqaba waa'ee Jawaarii Oromoo bakka namoota isa arrabsitan jechuudha. Oromoon maaliif akka Jawaariin arrabsu naa galuu dideera durumaayyuu. Amaarri isa hoo arrabsitu naa gala maaliif hoo jettan waan gubatteef waan itti hinaafteef beekumsa isaatiitti wayim dammoo waan Jawaar Oromoof quuqama qabuuf isaan baay'ee waan jala waan hin jenneef hin deemneef kanaaf gubata saniif Amaarran Jawaarii arrabsuu hin dandeetti jechuudha. Oromoon maaliif Jawaariin arrabsiti? Maalinni Jawaar yoon barbaadillee aadaa Harargee, aadaa Shawaa, aadaa Jimmaa, aadaa biraa jechuudha. Aadoota biraa barachuu barbaada malee aadaa keessa guddadhe wayim dammoo waan kiyya qofa jaalachuu osoo hin ta'in waan Oromoota biraa jaalachuuf Oromummaaf qofa deeme Oromoota biraa wanti isaan hojjetan seenaa isaanii maal jedhee barachuu qaba malee bakka arsii jaalachuun qabu. Wallaggaan qofa jaalachuun qabu. Kun immoo baay'ee badaadha. Jawaariin caala warri jettan nu beekumsa sammuu qabna yoo jettan dhugaa Rabbi yoo sin Jawaarii ol hojjettan wayim dammoo beekumsa qabaattan ilmaan Oromoo hundinuu sin jaalata jechuudha. Hojiidhaan nama jaalatan nama maraayyuu malee Jawaar akkana godhee fi ati gadi hin qabamtu jechuudha. Hojjedhuuti nama agarsiise afaaniin osoo hinaaftu hin jaariin hin dulloomin jechuu barbaada. Isinii olillee beeku hayyoonni waddani maaliif hoo jettan biiftuu Gadaa Goobanaa takkittitu ummata kaan arrabse wayim dammoo Jawaariin arrabse malee nama biraati miti ka Jawaarii arrabse ka ummata biraa arrabse. Biiftuu Gadaa Goobanaa Wallagga waan taateef akkana Jawaarii arrabsite jettan miti kanaafi miti isii takkitti arrabsuu dandeetta. Wallagga immoo hin ilaalchistullee bakka illee hin buutu sin jechuu barbaada. Anamma fakkeenyaaf Arsii yoo ta'e Arsii yoo waa'ee Arsii waan gaarii dubbadhe wayim dammoo ijoollee Wallaggaa mucaa Wallaggaa tokko hoo jibbee Arsiin na ergattee osoo hin ta'in wayim dammoo Arsiin na dubbadhu jetteeti miti kan an dubbadhee ijoollee Wallaggaa arrabsaa jiruuf. Kanaafuu ana takkitti deebisuu qabdanii ana takkitti na arrabsuu qabdanii jechuun mirga qabdan mirga guutuu jechuun waan balleessi na arrabsuu natamu waan barbaadanii na godhu mirga guutuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu biiftuun Wallaggaa ilaalchistee wayim dammoo sababa isii ijoollee baay'een jibbina. Ijoollee Wallaggaa yoo biiftuu ka jibbitu meeqa jira? Ani jakiyyaan beeka waliin ka dalagu. Way micatti masan jedhanii kana gurra qabatan jechuudha. Ijoollee baay'ee jira karaa silkiitiin ka beeku ka ijaan beeku. Kanaafummoo sababa isiitiif jettanii ijoollee Wallaggaa akka arrabsine isiniin jechuu barbaadu. Kaan immoo namoonni gugurdaan silaa hayyuudha isiniin jedhan beekaadha isiniin jedhan isiniyyuu garagaltanii jechuu garaa keessaatiin ijoollee gorsitanii ijoollee akka wal arrabsitu walitti ergitanii jechuudha. Warruma duraan dursee duruma keessanirraa jalqabdanii warra waan gandummaa baratetu ijoolleellee gandummaa barsiisee wal jibbisiisa jechuudha. An fakkeenyaaf Arsii keessa hoo guddadhee dhaladhee jiraadhe aadaa Arsii san hin beeka aadaa Arsii barachuu hin barbaadu. Ammataa kiyya jechuudha. Adiin isaa maali? Uummata Oromootiif hojjetaa uummata Oromootiif ka inni dubbatu moo uummata Amaaraa saniif dubbataa jira moo warra Itoophiyaa sanii dubbataa jira? Maa inni mee jechuun badii isaa hin naaf naan galle jechuudha. Tokkoffaan yoo hinaaftanii yoo isa caalla jettani hojjedhaati beekumsa keessan san ka isa caaltanii nutti agarsiisa yeroo san immoo hin jaalatamtanii jechuudha. Akka Jawaar hojjete olitti hojjedhuuti Jawaariin caaliiti namatti agarsiisi yeroo san beekumsan qabda si jaalachuu danda'a uummanni jechuudha. Isinii galee lammaffaa immoo biiftuu Gadaa Goobanaati yeroo baay'ee Jawaarii arrabsiti misraaqii ijoollee tokko jiranii sababa Jawaariin arrabsaniif jettanii waan sababa biiftuun Jawaariin arrabsiteef jettanii isin ijoollee Wallaggaa arrabsuun